Maqaan Maqaan koo Dureetiin jedhama. Asuma magaalaa naman jiraadha. Ani dhuga ba'umsa lama qaba. Inni jalqabaa ija koo isa gara bitaa kanarratti jechuun waan ta'e na ba'e, waan na ba'e sana immoo hin beeku ture. Calleedheetuma na ba'e, sun booddee dhiita'aa deeme. Gaafa dhiita'u immoo asii gadi gara boqoo kootti gadi dhiita'aa deeme. Sun booddee maatiin koo ogummaa fayyaa keessa waan jiraniif hundi isaanii yaada garaagaraa jiru ture. Kaan finniisatu sirratti ba'ee naan jedha. Kaan immoo kana dura ijji koo opereeshinii ta'e waan tureef rakkoo sababa sana wajjin wal qabatudha jedhanii sababa garaagaraa na geessaa turan. Sun booddee qoricha sanaaf ajajamee, qoricha sana gaafa dibadhu siruma isaayyuu asii olee dhiita'uu jalqabee. Yeroo baay'ee fayyadamaa turte qoricha? Lakki, torbee tokkodha kan inni na dhukkube. Guyyaa 2, gaafa guyyaa sadaffaa ture kan qoricha naaf laatan. Qoricha sana naaf laatanii gaafa nani qoricha sana dibachaa deemu dhiitoon isaa dabalaatuma deeme. Ija koo garanaaf garanatti naannessuu hin danda'u ture. Gadi jedhee waan ta'e caammaan koo gadi jedhee hidhachuu hin danda'u ture. Sun booddee nan dhufe, guyyaa sagantaa Jimaata galgala paastara asii tajaajilaa turanii duubatti hafee kanaan itti haasa'e. Sun booddee zayita harka kootti naaf godhanii, ija kee kana dibi jedhanii mataa koo qabatanii naaf kadhatanii, sun booda nan gale. Galgala sana rafeetuma bulee, ganama gaafa hirribaa ka'u ija godhatee waan akka dhiigaa wayii akka imimmaanitti haga as kan keessaa gadi yaa'e, waan dhiiga fakkaatu. Dhiitoon sun jechuudha. Ee, wanti dhiitee sun dhiiga godhatee na keessaa gadi yaa'e. Sun booddee sa'aatii booddee na gaafa mana barumsaa deemee akkasitti natti deebi'e. Iji fayyaa. Fakkeenya walitti buusaa gooftaa. Gaafa si kadhatamuutii nagaadhaan Nagaa kooti. iji keessa nagaadhaan lammaffaa dhukkubni sitti hin deebi'u. Nagaadhaan jira, nagaa jiraachaa argaa jechuudha. Nagaa dha. Kanaaf fakkeenya walitti buusaa gooftaa galateeffataa. Nagaadhaan hin deebi'u. Inni biraa immoo, inni kunis dhiyoodhuma kana na jalqabe. Calli jedheetu mootummaan taa'u, nagaadhuma mootummaan taa'u, yookiin kilaasii osoo hin jiru yookiin maal osoo hin jiru na qufaasisa calli jedheetu. Gaafa jalqabaa foolii gaasiitu natti ba'e, sun booddee naaf banee na qufaasuu jalqabe. Gaafa na qufaasu walitti fufee gara daqiiqaa 30f nan dhiisu. Qilleensa haaraa osoo fudhadhe nan dhiisu. Kanarraan kan hafe immoo imimmaan ija koo keessaan na bu'aa ture. Bishaanis waan dhugoomaa bakka nan dhiisu. Sun booddee lafi naan malee kufuuf naan jedha ture yeroo sana. Sun booda paaster kaleessas sagantaa isaatii booddee otoo worshipiin jalqabin achitti baay'ee naafanii na kufaasaa ture. Sun booda gidduudhaan natti furaan dhufee sagantaa hirmaadhee, akka sagantaa dhufeenis immoo galgala irratti galmee baay'ee na kufaasisaa ture. Sun booda paaster as gidduu kanatti na arganii, maal taate naan akkana akkana dhaqee paaster taasise. Sun booda biiroo na fudhatanii deemanii afaan kootti mataa kootti dibata naaf godhanii, sun booda na liqimsee amananii fudhadhee galee halkan nagaa bubbulee irra sanaatti. Fayyiteetti. Fakkeenya walitti buusaa gooftaa.